Bismillahi rahmaani rahiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah hamdan kasiiran tayyiban mubaarakan fiih. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان، أيها المهاجرون بيتا من بيوت الله، أولا أقول لكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كعرض السماء والأرض أعدت للمتقين. ربي سبحانه وتعالى مؤمنتوتا warra toltuu carraaqate, toltuu khayrii warra carraaqatee Rabbiin bakka guddoo dhaqanneef, khayrii cibaadaa gaarii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan Rabbiin jaalatu, waan ilma namaa kanaaf gaarii taatee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergamaa isaatti himee, ergamaan isaa lafa qabsiisee, waan toltuu taate hunda irra qaceelchee duniyaa irraa deeme duba. Waan hamtuu taate hunda irraa fageessee, sodaachisee, azaabaan sodaachisee, taanis abaarsaan sodaachisee, nabiin alayhi salaatu wassalaam duniyaa tanarraa deemee jira jechuudha. Salluu alaa nabiyyikum. Kanaa jecha obboleeyyiin kiyya kan Islaamaa, Rabbiin namni inni akkaan bakka bareedduu kanneef akkaan faarse, osoo gosaa fi kutaa fi Somaalee fi Oromoo fi Amaaratti addan guurin, Guraageedha kun gartee obboleessoo Harargee baatii fi Harargee lixaatitti illee osoo addan guurin, Rabbiin kaan Jimma kaan Harargeedha jee osoo addan guurin, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dalagaa gaariidhaan bareeche duba. Isaan kana hundaa'u, inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat kaanat lahum jannaatul firdoosi nuzula. Abbaa fedhe haa ta'u. Fadhu gartee Booranaa fi Bareentoo ta'a. Fadhu gartee Guraagee fi Oromoo ta'a. Kaa'inan mankaan. Abbaa fedhe haa ta'u, inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannaatul firdoosi nuzula. Warri Rabbi natti amanee toltuu carraaqqatan hundinuu jannatul firdoosii maali jee? Qubsuma isaaniiti, mana isaaniiti jee duba. Abbaa fedhe haa ta'u duba. Maali sharxiin? Amantee dalagaa gaarii dalaguudha. Amantee dalagaa gaarii dalaguudha. Ibaadaa carraaqqachuudha. Yeroo teetiif fayyadamtee bakka Rabbiin irraa si haame awwaachuudha. Bakka Rabbiin irraa si fageesse hoo irraa fagaachuudha. Warra irraa fagaate Rabbi si haa godhu. Kanaaf obboleeyyan kiyya, baatii Ramadaanaa raawwannee, baatii Shawaalaallee raawwannee, jaan Shawaalaallee Rabbi isinii laaffiseetuma jiraattanii, guyyaan Rabbii kun deemu jira. Takkaa obboleessoo guyyaa kana Rabbiillee itti kadhattanii dhaabuu dandeessanii? Hedduutu jirta dhiyoo tanaa, mee nurraa dhaabuu jettanii takkaa dhaabuu dandeessanii? Hin dandeenye. Hedduutu jirta yaa guyyaa. Baatii Ramadaanaa tokko kameen nu biraa deemte, akkana uumiin teenya tun ilmaa miidhamuun ooltu. Bara kumaa wayita nu darbii nu dadhabamte jechuudha. Gurbaa kana guyyaa kana namni harkisee dhaabuu danda'u ni jira. Guyyaa kana namni harkisee takkaa'uu haa dhaabbatu fiigu jira guyyaan kuni. Obboleessoo fiigicha keessa wasanaa bee dhaabbachuu qaba jee harkisee dhaabuu danda'u ni jira. Hin jiru jechuudha. Katti qaree sheekii shariif hin danda'u. Kana jecha obboleessoo, wanni biraatu takkatti qaraane takka takkaan nu ta'u jira malee, obboleessoo, alhamdulillah. Hundaa waa ta'u jiraami. Kanaa jecha obboleeyyan kiyya, baatiin Shawaalaatti dhufte ni kutti. Baatiin Shawaalaatti asirratti aantu maal? Zulqiidaa, Zulhijjaa, Muharram. Baatiin tanatti aantu baatii kabajamtuudha. Kan Nabiin alayhi salaatu wassalaam Rabbiilleen Quraana keessatti inna iddata shuhuuri indallaahi 12 shahran fi kitaabillaahi yawma khalaqa samaawaati wal ardi minhaa arbaatun hurum. Amanni baatii kun baatii 12 jee. Rabbii jee moo faranjootaa jee? Noovembar, Septembar itti haa baasu malee Rabbiin dura jeen 12 tana. Wooma Rabbiin jeetti namni Noovembarii fi Septembarii fi Oktoobarii itti baafattan malee bar Rabbiin dura jee booyi. Hai. Lakkoofsi amataa baatii 12, lakkoofsi amataa baatii meeqa? 12 osoo dachii fi samiin uumin dura Rabbiin lakkoofsa amataa baatii 12 godhe. Osoo dachii samii tana uumin. Laala amma si galtee yawma khalaqa samaawaati wal ardi gaafa dachii fi samii uumu san jechuudha. Lakkoofsi amataa akka baatii 12 ta'u godhe. Hundinuu lakkoofsuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amata baatii 12 nu godhe san irratti jijjiiruu hin dandeenye. Akkuma tanaatti waan Rabbiin amata 1446 dura dubbate taamma itti fayyadamaa jirtan hedduu jiraachuu. Kitaaba keenya kana irraa waa fudhatan malee wanni irratti idaana kan jirre beekaa. Kitaabni amma isin wallaaltanii bira teessan kun, mi'aasaa wallaaltanii bira teessan kun, ummanni beeku irraa waa fudhachaa jira malee irra waa ida'aan jiru beekaa. Kitaaba kana irra warra magaalaati akkatti beektutti. Mutu bisi galtee Quraanaatu irra warra magaalaati abbaa kiyya akkatti beeksisanitti. Quraana Rabbiitu faranjootaa fi warra ati baantu sanii fi sanii durallee warra magaalaati kitaaba Rabbii. Dubbii si galtee li'annahu tanaawu isirraa fudhatan jechuun waa hedduu jira. Wanni isirraa fudhatan. Kanarraa baatiin 12 eega amataa taate 12 keessaa 4 kabajamtuudha jee. Ramadaana fixxe, salaatte, soomante, maashaallah. Soomante waa hundaa'uu raawwatte gaa taajjuda salaatte Rabbis kadhatte boo hin kadhanne. Hin kadhanne Rabbi. Dhiiroo warri Rabbi kadhatin firraa amma kadhannaa fi warri Ramadaana keessa Rabbi kadhatin kaa. Amma Rabbi kadhannaa fi kan kadhate woo jira. Haamin hin jiinoo. Hedduu haamin jettan, hedduu sadaqattan, hedduu kannattan maashaallah. Rabbi isinirraa haa qeebalu. Wallahi Rabbi isinirraa haa qeebalu. Amata kana amata ifaa Rabbi isinii haa godhu. Ha keessa keessa dukkanaayitulleen isinii iftu. Ta keessa waa wallaaltanillee keessa beeytan. Ta keessa gartee obboleessoo hawqatallee keessa nuu gabbatu. Oo akkasii Rabbi isinii haa godhu. Yoon du'aa'iin baranaa tun isinii qeebalan. Beerri keessan kashiita kee tattaphatu kunilleen maal? Ee wallaahi oo Rabbi isin haa qeebalu yaa obboleessa. Mee amiin jaa. Akkasii Rabbi isin irraa qeebalu. Akka darasaa kitaabni galuu dideefillee yoo kadhaan baranaa tun qeebalamteef kitaabni kanaa taa'isuma caqasaa hundi kanaa. Yoo kadhaan baranaa tun nu qeebalamtee jechuudha. Kaaniis osoo dalaguu waan ijoolleen haakima geeffatu dhabees kadhaan barana kadhannatun inshaallah qeebalamtii sii lafa nuu qabannaan maal jettan abshiira barakatte qofa jechuudha. Kanaaf baatii 16 Rabbi nurraa qeebalee kadhatanii qeebaltiin isaa hafuu qabdu warra Rabbi irraa qeebale Rabbi si haa godhu. Rabbiin ibaadaan tun yeroo wal caalti. Baatii Ramadaanaa keessatti ulaa dachiisamii walitti banee xumurre kasalaanne jaan shawaalaa nu kanne ammas itti aansee namni jaan shawaalaa kana soomane akka nama baatii 2 soomaneeti. Namni baatii Ramadaanaa soomane akka nama baatii 10 soomaneeti. Walitti meeqa? Akka nama amata soomaneeti jee guyyuma ja'anii baatii 2 harkatta. Tola oliinsa Rabbii kana biraas cuquti. Hogguu kana bira cuqute baatii shawaalatti aantu Zulqiidaan tun baatii kabajamtuu Rabbiin keessatti lubbuu teessan hin miidhinaa jeen nuun jeela. Falaa tazlimuu fiihinna anfusakum lubbuu teessan keessatti hin miidhinaa nuun jee. Badii dalaguudhaan, hamtuu dalaguudhaan, laala amma si galtee baatii kabajamtuu salaasun mutawaaliyaa jee nabiin baatii kabajamtuu tana 3 walitti aantii jee. Laala amma si galtee takka immoo gamas Rajaba tashaabaanaa fi wanta gidduu jirtan takka sani 4 kabajamtuudha jee kabajamtuu. Baatii kabajamtuu tana keessatti lubbuu teessan badii dalaguudhaan, haraam dalaguudhaan if hin miidhinaa jee. Sami san ta Shawaal tanatti aantu. Amma guyyaa 10 meeqaati? Guyyaa 17fi kaa. Har'a 13mi, guyyaa 17fi. Baatii kabajamtuu sanis seenuudhaaf. Baatiin kabajamtuu sadi walitti aanti jee. Sadee walitti aantu tami mitami. Zulqiidaa takka. Abdaanni keessa hin jiru. Zulqiidaa takka. Zulijjaa lama. Zulijjaa jechuun ta iidaa sanii miti, akkasi beektanii, ta iidaa sanii, ta iidaa rafaa sanii. Laal, amma ta Shawaalitti aanu tana, ta Shawaalitti aanu tun maal jedhamti? Zulqiidaa. Akkanaa miree? Ta Zulqiidatti aantu hoo? Zulijja, ta hajjii keessa godhan, ta labbeeka jedhan tana. Lamaamii? Ta sanitti aantu Muharram, ta'a manni hijraan irraa gizee amma Muharram seente bara 1440 meeqa? Torba ta'a jechuudha. Amma meeqa fara jira? Amma taariya seennaa jechuudha. Baatii Fir'aawnaa keessa qoomame jechuudha. Tana Biyallaahi Muusaan keessa bilisoome jechuudha. Muharram tun. Fir'aawnaan baatii Muharram guyyaa 10 du'e. Akka Fir'aawnaa ka biyya gubellee Rabbi haa qoomammayi. Lallallallalla, akka Fir'aawnaa ka biyya qoqqoowwante jeellee amata meeqa jiraachisee ma calaleessee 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 Rabbiin hanga ilmoo namaa qaluus qalee, Fir'aawnaa kana hanga arrabbiif hin ju'us. Mee Rabbii Muusaa kanaan laalaa, fooqii naa jaari jeen. Jaarsa mataa moluu tokko jira, Haamaan jedhanii, itti aanaa isaati, jaarsa mataa moluu tokko. Mee Haamaan Rabbii Muusaan juu kanaan laalaa, fooqii naa jaari jeen. Rabbuma Muusaa laalu jecha maal naa jaari jeen? Fooqii naa jaari jeen. Inna Rabbi itti bal'isu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuratu Tawbaa Quraana keessatti hogguu bara'atu min Allaahi wa rasuuli ila alladhiina ahadtum min almushrikiina fasiihu fil ardi arba'ata ashhurin jeen. Arba'ata ashhurin jeen. Subhaanahu wa ta'ala ammallee ergamaan Rabbii mushriktoota irraa qulqulluudha jee Rabbiin Quraana keessatti. Qulqullummaa Rabbi irraa taate gara gartee warra Rabbi subhaanahu wa ta'ala rasuula Rabbi, Rabbii fi rasuula aaddii godhaniitti jechuudha. Isaan san mushriktoota irraa haa ta'an. Rabbiin maal jeen? Fasiihuu fil ardi, lafa tana keessa gartee deemaa jiraadhaa jeen. Arba'ata ashurin, baatii 4 akkuma feetanitti lafa tana keessa qanani'aati kara feetan hojii deemaa jeen. Baatii 4 booda immoo qiyaamaa isin qabachuu ta'eef yaa mushriktoota arkuuf jiraattanii jeen duba. Baatiin afuran san eessarraa kaate? Shawaala kanarraa kaate. Baatiin afuran san Shawaal kanarraa kaate. Baatiin afuran Rabbiin mushriktoota hin tuqinaa. Kara fadhan haa yaa'anii, haa deemanii. Warri aaddii isin godhe kun kara fadhan haa deemanii jeen, baatii afuran Shawaala irraa kaasee jecha lakkooytan. Ta Shawaalatti aantu meeqa? Zulqiidaa takka, Zulijjaa maal jettan? Muharram meeqa? Sadii. Shawaala hojii hoo? Afur. Shawaala takka, Zulqiidaa, Zulijjaa, Muharram. Baatii afuran tana arba'ata ashur hin jenne. Baatii afuran suura Tawbaa keessa Rabbiin arba'ata ashur hin jee kun baatii afuran tana. Mushriktoota gartee gaafa duraan hajjii kana akkami godhan? Ballaxaa hin dhaqeetuma kaabaadha maamadii kiyya laannu maxoo afaan baana. Tigistii duqullaa dhaqeetuma kaabaa maal godhu? Numa xawaafte abbaa kiyya. Suuratu Tawbaa yeroo kamiti? Suuratu Tawbaatu gargar darsan ta gurchise dhageeffadhu. Laala ammas galtee warri duqullaa yaa warri qullaa dhaqee kaabaan xawaafu jira. Aliyyiinii fi warri amane Abubakar Ulfaanii maa godhan? Tanuma keenya tigisti tana baa jidduudha akkuma akka kaabaa ta'an numa xawaafan jechuudha. Laala amma dubbii si galtee akka nama xawaafan jechuudha, abbaa kiyya tigisti sin dhorkamu. Ballaxaa fi galtee Yohaanis faanis maa godhan? Kaabaa numa dhaqan jechuudha mushriktoonni Qureesha kun jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala suura Tawbaa kana buuse. Suura Tawbaa kana buuse guyyaa kam? Guyyaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala wa'alamu annakum ghayra mu'jizillah. Isin baatii afuran tan lafa tana keessa deemaatii kara feete yaa, ammoo Rabbi dadhabsiisuu hin dandeessanii beekaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isin gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dadhabsiisuu hin dandeettanii. Wa anna Allaha mukhzil maal jedha Qur'aanni? Wa anna Allaha Rabbiin mukhzil kaafiriina ummata kuffaarotaa kana qixaaxuudhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kuffaara xiqqeessuudhaan si galtee isaan kana gartee ajjeefamuu fi booji'amuudhaan si galtee isaan shirti jedhanii gartee muumtoonni isaan kana xiqqeessaadhaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fa in tubtum fahuwa khayrun lakum isin mushriktoonni gartee yoo toobbattanii karaa Rabbiitti deebitan Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinumaaf bara caalaa jee eega baatii 4 qabeef jechuudha. Fa in tawallaytum fa'alamu annakum ghayru mu'jizillah wa bashiri alladhina kafaru بعذاب أليم إلى الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عدتهم إلى مدتهم. Nama gartee mushriktoota irraa warra gartee aaddii isinit diige aaddii kan isinitti hin diigin baallama isaanii baatii afuran kana guutaadhaa jeen. Fa'idan salakal ashhuru hurumu hogguu baatiin gartee ammallee afuran isaanii kun guutamte jee. Rabbiin maal jeen? Faqaatilul mushrikiina haysu wajadtumuuhum. Ummata mushriktoota kana bakka gartanitti si galtee haleelaa jee abbaa kiyya biran tattaa'ina. Laalama si galtee bakka gartanitti mushriktoota kana bakka gartanitti hoggaa baatiin afuran kun guutamte maal godhaa jeen? Xuruusaa kutaa jeen abbaa kiyya. Amma dubbii si galtee itti aansee wahuzuuhum isaan qaba wahsuruhum isaanii marsa isaanii shiritti yaa'een obboleessa uummata kanatti ta'anii lallaalanii miti. Laala uummata kana tatta'anii lallaalanii miti. Shiritti yaa isaan kana eega baatee afuran kanaati maal godhaa jeen? Isaan xuruusaa kutaa jeen abbaa kiyya. Haya waquuduu lahum kulla marsad karaa isaan deemanii hunda itti cufaa dura taa'aa karaa isaan deemanii hunda likitti obboleessoo ijji wadalaa hanga isaan godhanitti kaa itti deemaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkana jiru kun maal? Suuratu Tooba. Fa'in taabu waa qaamu salaa laal. Jarri mushriktoota kun yoo toobbatanii salaata Rabbii salaatan. Laalama toobbatanii salaata Rabbii yoo salaatan. Laalama si galtee zakaa Rabbii yoo gannatan fakhallu sabiilahu. Karaa isaanii maal godhaa jeen? Karaa banaa fi ije karaa banan bobba'anii haayaani obboleeyyan keessanii. Hin tuqinaa. Rabbii subhaanahu wa ta'ala ummata kam akkana godhaa jee? Ummata aaddii itti diige. Ummata baallama isaa mu'mintootaa wajjin godhe itti diigan. Wal hin xuynu hoggaa jedhan ni tuqan. Laalama si galtee. Ka wal hin xuynu jedhanii maal godhan isaan as deebi'anii tuqan jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa in ahadun min al-mushrikiina istajaaraka fa'ajirhu hattaa yasmaa kalaam Allah. Warra gartee ammallee xuruursaa isin hin jenne warra lolaa isin hin jenne kanarraa yoo namni mushrikaa tokko isinit dhufe namni kuffaaraa tokko yoo isinit dhufe obboleessu hangaan dubbii adda baafadhu narraa dhaaphu siin jee yoo sin dhufe ati sirraa dhaaphuu hin taatu jettee hin qalinii maal godhi jee irraa dhaaphuu jee duuba hangamitti hattaa yasmaa kalaam Allah hanga taa'ee quraana rabbii dhagee waan adda baafatu adda baafatutti namatti hin jarjarinaa jedha. Booddaniin baafadha dhaaphuu siin jee namni tokko hin dhaaphuu jechuu qabdanii waa nama adda baasuun gaariidha jechuudha. Warra gartee rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ummanni mushrikootaa tun yoo gartee isaan aaddii isaanii isinii guutan isinillee aaddii guutaafi yoo isaan baallama isinii guutanii isinoo isinillee baallama guutaafi inna allaha yuhibbul muttaqiin rabbiin nama baallama guutu baallama guutee rabbi sodaatu jaalataa je. Baallama yoo isaan isinii guutan isinilleen rabbi subhaanahu wa ta'ala baallama guutaafi wa in yazaaru alaykum la yarqub lama je la yarqabu fiikum illan walaa zimma. Ummanni mushrikootaa kun rahimummaa isin jidduu jirtuu fi firummaa fi aaddii isin jirtuu jirtu isin laalanii isin hin dhiisanii beekaa je. Hangamitti Rabbii subhaanahu wa ta'ala yurduunakum bi afwaahihim ilkee addeessaniiti ilkee isaaniitiin isin jaalachiisanii je. Ammoo wata'abaa quluubuhum qalbii isaanii maal taate? Waan afaan juusan maal taate qalbii isaanii ni diddige. Ammoo ilkeedhaan isin addeessaniiti ilkee tanaan isin jaalachiisu fudhan jee ummanni kuffaarotaa. Warri tiitoo galla keessa kana baanaa bara. Warra tiitoo galla keessa kana baana. Warra musalsalaata adda addaa islaamaan jallisuudhaaf islaamaan miidhuu galla keessa kana baana. Afaan isaanii isin jaalachiisan jee ilkee addeessanii wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ammoo waan hammeenyi isaan garaa keessa isinii qabatanii jiran guddaadha beekaa jee. Addeenyi ilkee laayinaa jee uummata mushrikaa kana. Rahimummaa isin jidduu jirtuu fi firummaa isin gidduu jirtu laalanii isin hin dhiisanii isinis itti deemaa jedhuun so'atinaa. Warra geessee hagartee baleessoo firrisaa nama jaalallee godhattu adda laallanne islaama taatee nama fireetu adda laallanne osoo muumintoonni jiranii mushriktitti ilaala osoo funyaansiilleen xiloon gana ta'e niin fudhattee ittiin dhiyaatin ja'a bara. Gabrittii funyaan baxxee ta'e islaamaa seera caala ja'a. Quraana jamoo kam? Ati ammoo nama islaamaa dhiiftee haati jaalattu warra magaalaati jettee yaa islaama kiyya mee dhageeffadhu. Warra magaalaati jettee karan taane uuruu biraa qottu. Laalama si galtee uuruu biraa qotta jechuudha. Rabbiin intalti islaamaalleen hin heeruminii gurbaa mushrikaa gabricha mushrikaa seera caala jetta. Gabricha funyaan muraa karabbi suduutu kanaa isiniirra caalaa ittiin dhiyaatinaa. Ulaa'ika yadu'uuna ilannaar. Jarri kun gara ibiddaan nama yaama ja'a. Haa bareedanilleedha. Hangam fedhan funyaan isaaniillee xiloo haa ta'u maallaqa illee haa qabaatanii. Jarri kun gara ibiddaan nama yaama hin heeruminii jedhan intala tanaanii. Yoo dhageessi. Bakkuma taana yaatanii abboleessa. Laala. Gurbaanis hin fuudhinii jedhan intala tana. Laala amma si galtee haa akka feetetti illee bareechitu. Yoo bareedinni illee si ajaa'ibsiise wallaahi ittiin dhiyaatin jee rabbiin qowaanaan nuun jee ammaa. Laala amma si galtee ummata mushrikaa kana akkaataa nuti itti jibbuu qabnu akkaataa nuti itti yaa'uu qabnu ummata kuffaaraa kana hanga isaan nu jibban ati jibbutti hin jirtu. Hanga isaan baleessoo sin feene ol deebitee fadhuun hajaalallee godhatu adda laali. Amma dubbii si galee. Wabillaahi toofiq.